yoom garaanuuf laafta. Ganama kolfuudhaaf seeqnee kukummaarnee qasaanii kolfuudhaaf maddii sirreeffannee waaree osoo hin gahin waaroo gaddaa uffannee libii libsuu ijaattii gaddaa haguugganne. Halkan dukkanaa osoo ala eegduu maaltu ta'ee bulaa wareeraa jiraannu ifa barii lafa arginee gammannee har'a nagaan bullee jennee kukummaarnee nuyi waaqa keenyaaf galata dhiyeessu bakkeedha dhageenya iyya sukkanneessu. Wanti adda baasuuf batattisaa baanee har'a nuyi nulaata kan nuyi wareegne silaa irraa boriin darabee eeggannaa guyyuma guyyaatti nama awwaallanna. Wayyoo yaa dhala koo na jalaa nyaatani tokkicha qaroo koo iddoo balleessani hirkoof dhaabbata koo duraa cabsani simiti dhala koo anaan ajjeesani jettee mankaraartii harmeen ala dhabdee dhiiga lafaa hammaaraa waaqatti ol qabdee qoma ishee dalleqaa joorgeentee ciistee achitti gaggabde. Osoo haadhaaf dhala wal biratti ilaallu imimmaan ijarraa qomatti calallu garasiis dhageenye iyya isa caalu bakka hundaatii boo'ichaa silaa namaan galu. Kaan dhaabbatee waaqni kun hin jiru jedhee ija komii samii ol ilaala hojii darbe hundaaf sammuutti lakkaa'ee waaqa isaa gulaala. Obsa isaa fixeera kanaaf jiraa waaqaatti ofii garaa hira dheengadda sin dhiiga kaleessa sin dhiiga har'as du'aa jira. Taatee kana hundaaf anuuf gaafadhee isan godheen beekne waaqa koo komadhee bara keenya guutuu ormatti nu laatta moogee jettee ijaa keenya baafta yoom garaanuuf laafta. Abdiit tafa Oromiyaa xiqqoomisuudha. Akkam taane akkas taane Oromoo akkam taane akkas taane gajamoo cabe taane idda muruu dadhabne xaddee dulloomte taane tabba ba'uu dadhabne. Bona nuuf darba jennaan ongeen lafaan nu dha'e ganna nuuf darba jennaan dhoqqeen mataa nu ga'e. Tokkummaa laamshessinee waliif yaaduu awwaallee amma geenyu irraanfannee akka taanus wal'aallee. Gidiraa daangaa darbetuufiif roorroo alagaa dhumaatii qote bulaa du'a uummata nagaa nagalchaa jettee kaatee yoon dubban naqa firaa abiddi boba'u kun boor mana kees gubuuf jira kan haadhoo keef hin taane irraan eeggatiin waan tolaa diinni ganda keef miti eenyummaa keef si lolaa. Ani sodaan qaba sodaan bibirradhu beelan qaba dharraa yookiin kan dheebodhe madaan qaba madaa dhukkubu kulkulee gaaffiin qaba gaaffii na harka bubbule Museen saba isaatiif Iyyaasuu guddise Eliyaas butamee Elsaa'i hin hambise inni bara kootii maaf dhiiga ol gombise maaliif dhibe saalfiin garaa waliif yaadu yoo tokko guddate maaf waliif qummaadu jireenyi bara koo maaliif halluu dhabe baaltii foduun dharaa maaf qalbiin hube yoom dhina madaan koo inni na dhukkubu hirriba na dhowwee inni na guggubu ani hawwiin qaba kana namummadhuuf yoo nyaadhus yoo dhugu kana ni huqqadhu mee haqa dhidhimee fuumaa koo dubbadhu maaliif ta'e garuu barri koo akkasi yommuun gadi ba'u deebi'oon galusi nagaa manaa dhibe booraa jireenyaa gola yaaddoon guutee fakkaate ammeenya dachaa gaara ta'ee ol ka'ee mul'atu xiqqoo guddaa ta'ee namatti dhaadatu dhihoo fagoo ta'ee nama hundumtuu ni ga'ama. Ani sodaan qaba sodaan bibirradhu beelan qaba dharraa yookiin kan dheebodhe madaan qaba madaa dhukkubu kulkulee gaaffiin qaba gaaffii na harka bubbule Museen saba isaatiif Iyyaasuu guddise Eliyaas butamee Elsaa'i hin hambise inni bara kootii maaf dhiiga ol gombise maaliif dhibe saalfiin garaa waliif yaadu yoo tokko guddate maaf waliif qummaadu jireenyi bara koo maaliif halluu dhabe baaltii foduun dharaa maaf qalbiin hube yoom dhina madaan koo inni na dhukkubu hirriba na dhowwee inni na guggubu ani hawwiin qaba kana namummadhuuf yoo nyaadhus yoo dhugu kana ni huqqadhu mee haqa dhidhimee fuumaa koo dubbadhu maaliif ta'e garuu barri koo akkasi yommuun gadi ba'u deebi'oon galusi nagaa manaa dhibe booraa jireenyaa gola yaaddoon guutee fakkaate ammeenya dachaa gaara ta'ee ol ka'ee mul'atu xiqqoo guddaa ta'ee namatti dhaadatu dhihoo fagoo ta'ee Maltaate odaa bulluq Maltaate odaa bulluq Maltaate biyya gootaa utuu ormaaf da'ootaatu maaliif sitti dhaamotaa sanyii salgan dabaloo sanyii abiishee garbaa maaliif akkas raafamtee salgiin kee duroo arbaa ollaa kee bitaa mirgaa fi hulaa kee banaa gootee yuuyyee fiyyeessi meeqaa mirgisaar makee hootee meeqarraa darsa buuftee itti uwwistee bullukkoo
callaa kee, araddaa kee, daakuu kee baaduuf bukoo maal keetti waaqatte ree arjaa harka kameessaa kan nama dhugee hin beekne gootee abbaa ameessaa warra arjooma kee sanaaf dursitti baqatanii maafsitti garagaluu rasaasa naqatanii dhuguma ajjeefamuun buqqa'uun siif malaaree harki baqsaa gurshe suni maaliif daaraa hammaaree durbi qarree kee ingichaa ijoolleen kee taaboree iyyaaseen dargaggoo kee warra mataan goofaree birraanoo dhiyaateera mul'attee qarri aduu qe'een kee erga onee egaa eessaa ragaduu yerootti tikseewwan kee ulullee afuufanii yerootti loon kee kaloo dheedanii ququufanii yerootti biqilaan kee daraaree janaqatee eessa deemaa machi kee qe'ee isaarraa baqatee maalama jaajiin kun kan birraan si weeraru godoo qaaxillaa kee irraa eenyuree kan geeraru bullaablaan qilxuu kee irraa kukkuu siddisee jetti sandaaboo boqqolloo kee daawwachuuf jarjarteetti aarri mana kee gubbaan barii barraaqaan hurkuu sagaleen mooyyee bunaa sagaleen dhagaa daakuu bookkisni korma keetii mar'annaan ameessa kee qe'een kee har'an dubbatu ta'eera onaa bakkee gidiraa kee ilaaleeni na dhukkuba nan gaddaa yommuu ati jooraa taatu tuu qabduu araddaa bulu cooma jennuure yoo bulee baquu baate aduun nurraa maqxe kuni naannoftee yoo nuu baate jajjabaadhu saba koo hin darbaa kun hundumtuu waaqayyoonni si uume sin dhiisuu sin dagatu jajjabaadhaa saba koo hin darbaa kun hundumtuu waaqayyoon na amanattu sin dhiisu sin dagatu nagaan lafa keenyaaf nagaan oromiyaadhaaf nagaan Itoophiyaaf nagaan ardii Afrikaaf nagaan addunyaaf haa ta'u jajjabaadhaa warra qeessinirraa buqqaatan waaqayyo deebisee sina dhaabu waaqayyo iddoo keessan qe'ee keessanitti midhaan facaafattan akka isin nyaattanitti deebisee sina dhaabu warra maatiin isin jalaa ajjeefamaniif waaqayyo guddaan jajjabinaa isiniif haa kennu jabaadhaa.